Dange fama ya da sifin kabu Milar joko jata sif kajelcha Daba dubbate hama bahu Argam burje guya sinna orcha Barsi fatay kabu ade karsa Arjo make mare mi ankabu Sagale bude sasin jirate Mufjala den jiram komen kabu Jala fasi tumi, oh bichan rajemu, kawe nasgaramate, malakin nasi kamu, ifala fana hapote, tuchar kesyo di torbi, ona na fama gersite, kena keti mo kabrobi. Danif tikin tanso, situ kaem na jerkasa, bitim famu kalaifa, ole rakuba dilesa, alin kala bishani jise, situ rom sam sami kesa, iyo la fa jabeste, sume warkap sisa, tumfa keti umasa. Absatera nyanne galani Manisa titufa gote Rumesa kanofata Tufati gote dankarte Manifasi tuba Nagaan waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Torbee nagaa akka dabarsitan nan hawwa. Lafa jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu. Kun sagantaa barnoota Ifaa Kiristoos Bible Institute yeroo hundumaa torbanitti dilbata ganama sa'aatii tokko walakkaarraa eegalee barnoota waa'ee baradhuma teknoolojii fi addunyaa si'anaa fuuldura irratti barnoota barsiifamudha karaa Ifaa Kiristoos yookiin immoo karaa kolleejjii Ifaa Kiristoos barumsaa darbudha. Kanaaf kolleejjii kana laalchisee dhalooti kamiyyuu ifa akka ta'u keessumaa barsiisa sobaarratti baradhumaa fi teknoolojii addunyaa kanarratti dhaloota dammaqsuuf kolleejjii hundaa'e waan ta'eef namni hundumtuu dhalataan kamiyyuu kaayyoo uumameef akka beeku mul'ata isaaf akka jiraatuuf akkasumas immoo ifa keessa ta'ee dhaloota dukkanaaf akka ifa ta'uudhaaf akkasumas immoo dhugaa dubbachuu akka danda'u dhugaaf jiraachuu akka danda'uuf kan hundaa'e bara amma addunyaan soba keessa jirtu kana keessatti dhaloota ifaa fi dhugaaf dubbatan lafa kaa'uuf oomishuuf kan hundaa'e waan ta'eef yeroo ammaa kana bakka adda addaatti leenjii fi barsiisummaatiin barsiisaaf leenjii laachaa irraa baradhumaa fi akkasumas immoo barsiisa sobaarratti yeroo darbe magaalaa Naqamtee keessa naannoo hoteelaa Faarmilaandii Miiltoomitti hoteelaa Miilkoomitti laachaa turre amma immoo dilbata dhufu kana ganamarraa qabee waldaa haleluyaatti barattoota fookesiif namoota naannoo sanaaf laatamaa saniin booda gaafa 23 ji'a ja'affaa keessa immoo waldaa asembilii yookiin immoo waldaa walitti qabama waaqayyo magaalaa Naqamtee keessatti laatamaa dabalataan immoo deemnee bakka adda addaattis karaa namoota keenyaa leenjiin kun itti fufaa jechuun barbaada. Kanaaf lafa jirtanitti keessumaa namoonni naannoo Naqamteef naannoo isaa jiraatan akka irratti hirmaattan jechuun barbaada. Garuu lafa jirtanitti hundi keessan akka ifa taataniifidha kaayyoon Ifaa Kiristoos Bible Institute malee yookiin mana macaafa qulqulluu guddaa banuu yookiin beekamtummaa guddaatti argachuu otoo hin taane isa beekame Kiristoos Yesuusin beeksisuudha. Kanaaf kaayyoon keenya eenyuun otoo hin taane soba balleessinee isa dhugaa ta'e Kiristoos Yesuusin beeksisuudha. Dhugaa dubbachuu dhaloota dhugaaf jiraatan lafa kaa'uudha. Kanaaf dhimmi addunyaa dhimmi isaanii kan ta'u dhaloota siyaasa addunyaa geeddaran afuuraan addunyaa geeddaran jireenya dhugaadhaan warra fakkeenya ta'an dhaloota malee warra faayidaaf waan argataniif jiraatan lafarraa kaasuu otoo hin taane warra dhugaaf jiraatan oomishuudha. Kanaaf gara barumsa kiyyaa irratti otoo hin deebiin macaafa qulqulluu keessaa
roomee 8:12 haga 17 akkas jedha. Egaa obboloota ko wanta raawwachuun nuuf ta'u yoo jiraate iyyuu akka fedha foonitti jiraachuudhaaf isaaf abboomamuun nuuf hin ta'u. Akka fedha foonitti yoo jiraattan du'uun keessan beekamaadha. Hafuuraan hojii namummaa keessanii isa foonii yoo ajjeeftan garuu ni jiraattu. Warri hafuura waaqayyootiin gaggeeffaman hundinuu ilmaan waaqayyooti. Hafuurichi isin fudhattan hafuura ilmummaatti guddifamuu malee hafuura gabrummaa isa sodaa jalatti isin deebisu miti. Hafuura kanaanis abbaa keenya jennee waaqayyoon ni waammanna. Hafuurri waaqayyoo hafuura keenya wajjin walii galee ijoollee waaqayyoo ta'uu keenya dhugaa ni ba'a. Nu ijoollee waaqayyoo erga taanee karaa warra waan hundumaa argatan ni taana. Waan kan hundumaas waaqayyo biraa ni arganna. Kiristoos wajjin erga dhiphannee isa wajjin immoo ulfaachuudhaaf waan Kiristoos argatu hundumaas isa wajjin ni arganna jedha. Torbee darbee waa'ee dhiibbaa intarneetiin dhalootarraa fidu keessaa waan muraasa jalqabnee keessumaa internetiin miidhaan inni fidu keessaa inni jalqabaa wanti laalle torbee darbee keessatti internetiin addunyaa kana dhugaarraa akka fageessaa jirudha. Kanaaf addunyaan har'a jirru kun absolute reality yookiin immoo baratti dhugaan hin jirre. Addunyaan dhugaan sadhaataan bara ibsamu keessa jirra malee absolute reality hin jiru. Kanaaf wanti karaa miidiyaa barreeffamuuf wantoonni karaa miidiyaa gadhiifaman majoritiin isaanii soba akka ta'an miidiyaaleen gurguddaan addunyaa namoonni jirra jedhanii maqaa qaban hundi isaanii jiraachuuf waa argachuuf baratti soban keessa jirra. Kanaaf bara ammaa kana keessa sobni jakkeettii dhugaa uffatee keessa isaa sobadhaa bakkeen isaa dhugaadha. Kanaaf dhaloota baay'ee gufuutti baratti ta'e kana keessa jirra. Kunis immoo waldaa kiristaanaa keessatti raajoonni illee hoolaa fakkaatanii keessaanii yeeyyii kan ta'e dhaloota keenya baay'ee nyaachaa bara jiran keessa jirra. Kanaaf addunyaan har'a jirru keessa namoonni baay'een dhugaa dhabanii burjaaja'uu keessa jiraniiru. Kanaaf waldaa kiristaanarraa kan baqatan hedduudha. Dhugaa wallaalanii adda baafachuu seecaachuu dadhabuun waldoota hedduu keessatti namoota hedduu keessatti namoonni dhugaa sobni baratti adda ba'uu dadhabedha. Sababni isaa dhugaan harka tokko yoo taate sobni harka 10 baratti taate keessa jirti. Kanaaf bara addunyaan kana keessatti wanti lallabamus wanti barsiifamus majoritiin isaanii isa lafaarratti kan oriented ta'e malee target mootummaa waaqayyoo irratti wanta ta'e miti. Hundumtuu waa'ee ceetaa, waa'ee tarkaanfattaa, waa'ee utaaltaa malee direct asii olee gara samiitti kan dhaloota oofaa jiru hin jiru. Namoonni baay'een har'a raajonni baay'een namoonni beekna jirra jedhan ofii boolla keessa dhaabbatanii dhaloota boollatti waamu. Faayidaan tajaajila har'aa, faayidaan lallaba har'aa, faayidaan har'aa jiraachuu har'aa inni guddaanis inni kiristaana ta'es inni kamiyyuu baratti sobaa jiru keessa sababni isaa taargetiin addunyaa baratti waan lafa agarsiisu keessa bara addunyaan ol ilaaluu dadhabdee lafa ilaaltu cinashee ilaaltu keessa jirra. Kanaaf kun immoo namooti baay'een dhugaa wallaalanii seecaachuu dadhabanii boollan taane keessa jiru. Kanaaf har'a namoonni baay'een boolla keessa dhaabbatanii dhaloota keenyatti boollatti gadi waamu. Sababni isaa namni kufe ofii isa kaan kuffisuun isaa baay'ee salphaadha waan ta'eef karaa onlaayinii wanti gadhiifamu wanti barreeffamu dhimma siyaasaa, dhimma diinagdee, dhimma hawaasummaa ilaalchisee majoritiin isaa sobadha. Kunis immoo gariin ittiin beekamuuf, gariin ittiin guddachuuf, gariin ittiin waa argachuuf jecha dhalooti baay'een joonjayii keessa guddaa keessa galee jira. Kanaaf wantoonni har'a jiranis dhaloonni kunis wanti gadhiifamus barichis bara dhumaa, barichis bara dukkanaa guddaa waan ta'eef wanneen gadhiifamanis gaarummaa caalaa hamminadha. Dhaloonni keenya dur yoo wanta gaddisiisaa du'a arge dhiiga dharge ni gaddaa ni dhiphata. Amma garuu dhaloonni dubbisuun kan itti gammadaa jiru, feesbuukiitiin kan ilaalaa jiru, yuutuubiitiin kan ilaalaa jiru yoo du'aaf gaddisiisaa ta'e duwwaa itti gammadaa jira. Bara ammaa kana keessa dhaloonni waan gaarii dubbisuurraa sammuun isaa daarektilii addaatti waan godheef waan hamaa dubbisuutti ta'ee jira. Fiilmonni har'a gabaarra jiranis dhaloota keenyaaf kan taargeet godhan giddu galeessummaan isaa yakkadha. Kanaaf fiilmiin yakka hin qabne hundumtoon ilaalamu. Sababni isaa dhaloonni kun yakka sanarra dhaabbatee qaragabtii boodaattiin itti deebi'a waa'ee yakka kanarratti. Kanaaf sammuun dhalootaas gaarummaa dubbisuurra ammina dubbisuutti baratti deebi'ee kana keessa jirra jechuudha. Kanaaf waaqayyo garuu igoo isaanu keessa kan kaa'e ana fakkaadhaa kan inni nuun jedhe sammuun keenya dhugaan nu keessa jira. Dhugaa ofii keenya iyyuu hafuurri keenya keessa jira. Nami dhugaa barbaadu darga vertikaalii horizontaalii barbaadu gararraatti dhugaan vertikaalii gubbaarraa gad waan dhufuuf
vertically asii ol ilaalle Kiristoos Yesuus irraa there is an absolute reality from Jesus Christ. dhugaa jireenyi karaan ana jedheera. Kanaaf akkuma sila siniin jedhe fiilmonni gaggeeffaman gadhiifaman baay'een isaanii wanneen nuti arginu baay'een isaanii online irraa majoritiin isaanii sobadha. Kanaaf fiilmonni kunis dargaggoota baay'ee keenya karaatti kan hambisanii fi yeroo isaanii umurii isaanii bara isaanii kan nyaatanidha. Kanaaf dargaggoonni suusii yookiin immoo addiction yookiin araada kanaan qabaman baay'een isaanii safuun beekanii aadaa isaanii dagatanii eenyummaa isaanii dagatanii namaaf gatiillee kan hin dargaggoota akkasiitu bara kana keessa jira. Kun immoo har'a wanta arganirraa kan fiilmii arganirraa kan ka'e baratti yakkitti baay'ate keessa jira. Particularly fiilmiiwwan hororii akkasii ilaaluudhaan dhalooti baay'een bakki leenjii guddaan yeroo ammaa kana bakka lola waraanaa otoo hin taane YouTube irraa jenneerra. Sababni isaa har'a addunyaan kun YouTube irraa ilaaltee fiilmota namni gamoo tokko dhaabbatee dura sii gadi ilaaluu sodaatu nama gamoo 10 irraa utaalu ani eenyu gadi jechuudhaan namoonni baay'een achirraa ka'anii yakka suukkanneessaa dhiiga dhangalaasuuf garaa kan jabaatan bara ammaa jirru kana keessa dhaloota gara jabeeyyii fiilmota giddugaleessa ilaallatanii dhiiga dhangalaasuudhaaf kan fiigan bara kana keessa jirra. Kun immoo biyya keenyatti dabalatee biyyoota gurguddoo keessatti hojiin kun bal'inaan kan shaakala kanaaf dhaloonni kun sodaa kan hin qabne safuusaa kan hin beekne waaqayyoonis namas kan hin beekne dhiiga dhangalaasuuf baratti duubatti hin deebine. Kunis immoo taateen kun jalqaba irratti dhalli namaa wantuma argu wantuma shaakalu hojiitti jijjiira waan ta'eef. Kanaaf fiilmii irraa wanti argan riyaaliitiitti fakkaate kan dhiiga dhangalaasan maatii isaanii kan dhiiga dhangalaasan hiriyyaan baratti hiriyyaa dhiiga dhangalaasu mootummaan baratti mootummaa dhiiga dhangalaasu keessa jirra. Kanaaf gurguddoon gurguddaa irratti baratti ka'u xinnaan xinnaa irratti baratti ga'u abbaan bara mucaa irratti ka'u mucaan immoo bara haadha ishee irratti kaatu keessa jirra. Kanaaf gara jabinni waan baay'ateef baratti abbaan mucaa isaa gudeedu obboleessi obboleettii isaa gudeedu keessa bara hamaa keessa jira. Sababni isaa namni hojii kanas kan shaakale wantuma arguuf wantuma dhaga'u riyaaliitii jiru irraati. Kun immoo deemee inni barreeffame ta'uunsaa dirqamadha. Sababni isaa macaafa Maatiyos 24 irratti inni barreeffame guyyoonni kun hamoota baridhuma taatee jiru qabxiilee hedduu lafa kaa'e keessatti inni ta'uunsaa dirqamadha. Garuu namni adda baafate baricha keessatti gingilchi adda baafachuu qaba. Kanaaf dhaloonni ammaa kun baratti yakkitti baay'ate keessa baratti suukkanneessaan itti baay'ate keessadha. Kanaaf dhaloonni baay'een fiilmii ilaalanii wanta ilaalaniin dhaloota baay'ee karaatti hambisaniiru. Inni gara biraa qabxiin nuti yeroo darbeen ilaalle keessaa inni tokko har'a bara itti namoonni baay'een amala hin taaneef araada hin taane intarneetii irraa baran keessaa tokkodha. Inni guddaan bara ammaa jirru kana keessatti baratti social drugs yookiin immoo qorichoonni hawaasaa kan jedhaman naannoo keenya keessatti keessumaa biyyoota keenya keessatti naannoo keenya keessatti isma nuti lookaalii fayyadamnu baratti babal'ate teknoolojii kana duukaa babal'ate keessaa isa tokkodha. Fakkeenyaaf biyya keenya keessatti akkuma beekamu namoonni muraasni har'a biyyoota baay'ee kana Eurooppii kana keessatti dabalatee namoonni sigaaraa baratti xuuxan. Har'a dur sigaaraa namni tamboo salphaatiin xuuxu har'a garuu istaandardii jedhamee hedduu kan ta'e sigaaraan har'a biyyoota keenya keessatti biyyoota adda addaa keessatti babal'ataa jira. Dhugaa dubbachuuf har'a sigaaraawwan addunyaarra jiran keessaa baay'een isaanii kan sigaaraa xuuxan online irraa ilaaluudhaan waan baratan irraa dubbisuudhaan sababni isaa ittiin relief godhanii yaaduudhaan har'a namooti baay'een sigaaraan keessa biyya keenya keessattis babal'ateera. Targeetiin mootummaa sigaaraa balleessuuf yeroo baay'ee bakka kanatti hin xuuxinaa jedha malee namni gocha kana hin xuuxiin namaan jedhu hin jiru. Fakkeenyaaf biyya keenya keessa gaafa ilaallu sigaaraa xuuxuun is not recommended. Garuu waajirri tobaakkoo jira. Maaliif mootummaan waajira tobaakkoo maalii ijaare? Tobaakkoon egaa recommended hin taane. Kanaaf addunyaan kun ofiishee wanta ofumashee rakkoo ofitti fidduun waajira tobaakkoo bantee waajira bunaaf shaayii bantee kanaaf tobaakkoon akkuma beekamu sigaaraan nikootinii of keessaa qabuun har'a dhukkuba inni fidu keessaa inni guddaan har'a laangi kaanserii biyya keenya keessattis biyyoota guddatan keessattis babal'achaa jira. Kanaaf kaanseriin sombaa kun duwwaa dabalatee har'a biyya keenya keessatti dhukkuboonni akka COPD yookiin immoo chronic obstructive pulmonary disease namoonni jedhan qilleensa bakkee fudhachuu waan hin dandeenyeef alivooliyaaliin isaanii yookiin immoo sombi isaanii waan dhumuuf qilleensa nuti fudhachuu dandeenye waan hin fudhanneef hamma du'anitti hospitaala keessa galanii waggaa 8 nama hospitaala ciiseeruuf bira.
they are using artificial oxygen. Kanaaf namni waggaa 8 hospitaala keessa umurii isaa ciiseeru beeka. Sababni isaa oksijiinii artificialii malee fudhachuu hin danda'u. Sababni COPD kun immoo harki 90 sigaaraa xuuxuudhaan dhufa. Har'as namoonni baay'een dargaggoonni keenya faashiniitti fakkaatee istaayiliitti fakkaatee muudii akka jedhame kan sigaaraa xuuxaa oolan hedduudha. Kanaaf teknooloojiin inni bu'aan miidhaan fide keessaa tokko namoonni waan baratan waan guddatan itti fakkaateera. Har'a immoo nikootiin paach nikootiin gaam jedhamee namoonni akka karameellaa akka mastiikaatti nikootiin biyya keenya keessattis biyyoota guddatan keessattis daldalaa jiru. Kanaaf addunyaan kun addunyaa nikootiiniif addunyaa nikootiin paach whatever social drugs taatee jirti. Gara biraa biyyumata keenya keessatti gaafa teessanii ilaaltan baratti har'a addunyaan kun baratti alkooliin itti babal'ate keessa jirra. Gara dargaggoota keenyaatti gaafa teessanii ilaaltan Nathaniel for our uses bara tajaajiltoota kiristaanaa keessatti ilaaltan har'a dhugaatii dhuguun baratti faashinii ta'ee jira. Har'a targetii addunyaa inni guddaan gabaarra oolchaa kan isheen jirtu oomishoonni warshaalee babal'achaa kan jiran dhugaatii irrattidha. Kanaaf taayil alkoolii kan qabanidha. Namoonni baay'een tajaajiltoonni baay'een jirra warri jedhanis har'a taayil alkoolii fayyadamaa jiru. Wayiniiwwan adda addaa fayyadamaa jiru. Sababni isaa macaafni qulqulluun dhugaatii hin dhugiin hin jenne hin machaa'in jedhu pirinsipilii fudhatanii wanti hin barreeffamne hin jiru. Wanti barreeffame fayyadamuu dandeenyaa jiru. Baay'ee wanti beekamuu qabu macaafni qulqulluun beekumsa keenya ishee xiqqoo irratti nuuf barreeffame malee otoo pirinsipiliif seera waaqayyoo barreeffame irratti laftii kuniif samiin kuniyyuu hin ga'u. Kanaaf namoonni baay'een wanti macaafa qulqulluu irra hin jirre hundisaa daareetti nuuf eeyyamamaa jedhanii waan yaadaniif waan biraa shaakalaa jiru. Dhugaa dubbachuuf sammuu keenya keessatti wanti nuuf laatamte macaafni qulqulluun sammuu dhala namaa hamma maangoo geessu kana keessatti akka isheen hubattu malee otoo wanti waaqayyo hojjetu guyyaa guyyaadhaan barreeffameera ta'e silaa waaqi kun lafiin kuniyyuu hin ga'u. Fakkeenyaaf dhugaa ba'umsi macaafni qulqulluurra dhugaa ba'umsa hedduutu jira. Fakkeenyaaf anis dhugaa ba'umsa peejii tokko ton barreesse inni tokko peejii tokko barreesse wanti waaqayyo nu godhe addunyaarra nama miiliyoona 9tu jira. Kanaaf kitaaba fuula biiliyoona 9 kana eenyutu dubbisee ga'a. Kanaaf namoonni baay'een haala kanaatiin har'a dhugaatiiwwan keessa dargaggoonni keenya kiristaanummaarraa faarfannaarraa tajaajilarraa gara boolla sanaatti lixanii jiru. Maarree namoonni baay'een dargaggoonni baay'een umurii maree kan machaan kaampaasii keessatti kan machaan including the females. Kanaaf baratti machiin baay'ate keessa addunyaan qaroome jettee teknooloojiidhaan guddinaan inni kaan beekamtiidhaaf muddiin baratti baay'ate keessa dhaloonni kun machaa jira. Dhugaatiitiin machaa jira, jireenyaatiin machaa jira. Machaa'uun kun hiika adda addaa qabaachuu danda'a. Inni kaan gammachuutiin machaa, inni kaan miiraatiin machaa. Garuu machaa'uu kan qabnu garuu Kiristoos Yesuusiin hafuura isaatiin akka ta'u macaafni qulqulluun deddeebisee loongi tarbii nutti hima. Dhugaa dubbachuudhaaf har'a addunyaan kun baratti dhugaatiin itti baay'ate keessa inni tajaajilus baratti dhugee tajaajilu keessa bara kana keessa jirra. Addunyaan kun garamitti deemti gaafa jennu abbaan gingilchaa guyyaa tokko ka'ee gingilchaasaa fudhatee seecca'uunsaan oolu. Har'a garuu akka barbaannetti jiraachuu tarkaanfachuu ni dandeenya. Yaa dhalootaa dhaggeeffadhaa, yaa guddaa yaa xinnaa dhaggeeffadhaa. Dhugi rakkinan qabu. Jiraadhu akka barbaadde tarkaanfadhu fiigi. Garuu guyyaa tokko guyyaan itti adda bahamu jira. Kanaaf dargaggoonni keenyas tajaajiltoonni keenyas ani ergaa isiniin qaba. Pirinsipilii waaqayyoo hordofuudha, hafuura waaqayyoo hordofuudha malee pirinsipilii namni dhugeef namni jiraateef hin jiraatamu. Sababni isaa kan mootummaa waaqayyootti galtu gareedhaan galuun hin jiru, firaan galuun hin jiru, lammiidhaan galuun hin jiru. Isheen lafarratti wal fayyannu kun yeroo muraasadha. Lafarratti wal fayyannaa, gareedhaan fiignaa, gareedhaan sooromna. Never ever gareedhaan mootummaa waaqayyootti, firaan mootummaa waaqayyootti gashuun hin jiru. Hamma barbaadde beeki, amma barbaadde guddadhu. Inni gara biraa addunyaan jirru kana keessa baratti har'a kaafeenizimiin baay'achaa jiru keessadha. Har'a dargaggoonni keenya baratti dhugaatii bunaaf shaayii kana keessa Itoophiyaa keessatti biyyoota guddatan keessatti har'a bunaaf shaayiin baay'atudha. Ani bunaaf shaayiitu cubbuu qaba jechuuf otoo hin taane bunaaf shaayiin isaan istimulaanti. Kun karaa saayinsiis karaa kamiis rikamandiidha. Bunniif shaayiin kun orgaanikiidha waan ta'eef karaa kamiiniyyuu rikamandiidha. Ani sasaa otoo hin taane har'a dargaggoonni keenya hojii hiikanii tajaajilanii si'a hiikanii yeroo itti mana bunaa jala taa'an jiran argina.
kun immoo dargaggoonni baay'een kan hojii hojjetu sammuu keenya malee buna kan taane dhalooti beekuu qaba. Buna dhugee ittiin hojjechuudhaaf malee guyyaatti mana bunaa keessa sa'aatii 2 jala taa'uu qabu. Kanaaf har'a dargaggoonni keenya inni guddaan kan dargaggoota keenya nyaachaa jiru, gurguddachaa jiru, bal'achaa kan jiru mana bunaati. Hojii hojjetamaa jiru caalaa, babal'ina guddachaa jiru caalaa, guddina guddachaa jiru caalaa har'a daran kan babal'atu mana bunaaf mana shayiiti. Manni bunaaf manni shayii kun is advantage. Dhaloonni akka dhugan fayyada. Garuu dhaloonni baay'een mana bunaa jala taa'ee muummatee eessan oola maal gochaan oola baratti jedhu keessa jira. Waa'ee kanaaf boodan itti deebi'a dhiibbaa dhiibbaa inni yeroo irratti qabu. Amma garuu wanta inni jechuu barbaadu caffeineism is also one of mind control. Kanaaf namoonni baay'een yoo kaafeenii dhuganii ala hojii akka hojjechuu hin dandeenye sammuun isaanii amansiiseera. Kaafeenii yookiin immoo buna shayii yoo dhuguu baatan hojii hin hojjetan. Isuma dhuganii immoo sa'aatii 2 booda hawu. Kanaaf is also an addiction. Bara dargaggoonni keenya namni keenya guyyaatti buna tokko shayii tokko dhugee oola. Bara ammaa kana keessa namni baay'een jabanaa ta'e. Namni baay'een jabanaa ta'e akka jabanaatti buna dhugaa jira. Kanaaf har'a namatu jabanaatu buna baata otoo hin taane namatu jabanaa ta'e buna baachaa jira. Kanaaf really speaking har'a bunni jabanaatu buna baachaa jira otoo hin taane namatu jabanaa ta'e buna baachaa jira. Maaliif guyyaatti si'a 3 si'a 4 si'a 5 si'a 6 dhuge malee hojii hin hojjetu. Sababni isaa waan of amansiisee malee sammuu isaa keessatti bunni iddoo godhatee miti. Buna dhuguun tokko dhuguun 2-3 dhuguun bareedaadha. Garuu mana bunaa jala taa'uutu dhiibbaa qaba. This is also namoonni baay'een walirraa arganii teknoolojii kanaan wanta mi'eeffatanidha. Inni gara biraa biyya keenya keessatti wanti amma amaleeffatamaa jiru caatiidha. Cat is one of the addiction drugs currently. Baalli caatii har'a keemikaalawwan hedduu of keessaa qaban keessa inni tokko haa xiqqaatus haa guddatus inni kun dhiibbaa guddaa inni fidu keessa it is also a carcinogenic like nicotine. Akkuma nicotine carcinogenic yookiin immoo cancer causing agent of keessaa qaba. Har'a dhugaa dubbachuudhaaf biyyoota keenya keessatti naannoo keenya keessatti lafa jirru keessatti manni caatii daran babal'ateera. Babal'achaa jiraachuun isaa dargaggoonni baay'een bakka itti argamanidha. Har'a bakka konfiraansii caalaa, bakka nageenyaa caalaa, bakka jireenya marii guddaa caalaa, bakki dargaggoonni itti walitti qabaman mana bunaa caalaa bakka caatii ta'eera. Namni qarshiisha waliin laanne garuu caatii walii laata. Bakki arjummaan gaariin jiru jedhamee beekamu keessaa inni tokko caatiidha. Sababni isaa namni caatii nyaatu waliin dhoowwatu yookiin waliif sheer gochuu hin didu jedhamee yaadama. Dhugaa dubbachuudhaaf bakki kun har'aaf wanti gammachuu namaa fidu normally the cat is an stimulant. It's an euphoric for short period of time. Yeroo xiqqoodhaaf gammachuu namaa laata garuu gammachuu barabaraa kan namaa laatu hafuura Waaqayyoo duwwaadha. Kanaaf har'a caatiin kun namoota baay'eetti yakka guddaa kan fide yookiin immoo yakka baay'ee kan gaggeessaa jirudha. Namoonni baay'een caatii kana nyaatanii kiisii namaa kan galan, namoonni baay'een kan nama ajjeesan, namoonni baay'een kan nama waraanan har'a baay'ateera. The first case condition is one is to use the drugs and to use the social drugs. Kanaaf akkamitti social drugonni kun dhiibbaa guddaa jireenya keenya keessatti maatii irratti illee gahee guddaa qabu. Namoonni baay'een har'a kaampaasii keessa dhufanii gaafa ilaalan kaampaasii waan tokkoof dhufnee waan lama barreedu. Sababni isaa barumsaa dhufanii caatii nyaachuu waan baraniif gaafa eebbifaman jechi baruulee isaanii inni dhumaarra jiru waan tokkoof dhufnee waan lama barreedu. Barteetti rakkina hin qabu inni kun garuu barumsa gaarummaa hin qabu. Barattoonni baay'een har'a yookaan caatii nyaatan malee barumsi isaanii galu qayyabachuu hin danda'an. Sababni isaa sammuu bana brilliant nama godha jedhanii waan yaadaniif isa malee hojjechuun hin danda'u. Har'a sinitti hima silaa otoo caatiin beekaa nama godha ta'e otoo caatiin addunyaan akka namni bultu godha ta'e silaa yoona kana piroofeesaroonni dhala namaa otoo hin taane re'oota turani. Osoo caatiin piroofeesara nama godha ta'e silaa re'oonni amma jiran kun yeroo hunda warri caatii nyaatan piroofeesaroota ta'anii raawwatu turani. Caatii nyaachuun takkaa piroofeesara nama godheen beeku, beekaas nama godheen beeku, namas milkeesseen beeku, addunyaas akka bulchitu sekeendii tokkoof daqiiqaa tokkoof si fayyadee sin beeku sisin fayyadu. Milkaa'inni yeroo gabaabaatti xumurama. Milkaa'inni harka Waaqayyoo garuu jalqabee dhumas ta'ee gidduus ta'ee kan harka Waaqayyoo nama gaggeessu harka Waaqayyooti malee caatii nyaattee milkoof otoo hin taane it's not like the best. Har'ammoo maatii keessatti illee caatii warri waliin qamaan yakka hojjechuuf maatii isaanii irratti duubatti hin deebi'ani.
Seenaa tokkoon beeka dubartii tokkotu abbaa manaa ishee dhiiftee yeroo hundumaa nama biraa wajjin caatii nyaattee hiriyyooma uumti turte. Dubartiin kun dhumarratti abbaa manaa ishee dhiiftee nama bakkee wanna jaallatteef qofa abbaa manaa ishee galgala gaafa raftu caatii nyaattee galtee abbaa manaa ishee qalti. Sanii booda abbaa manaa ishee qaltee mana keessa awwaaltee irratti buddeen tolchatti turte. Kun seenaa dhugaadha ture. Buddeen irratti tolchatti. Yeroo sana mucaan ishee xiqqoo waan taateef xiqqoo beekti. Nama caatii nyaatanii dhufanii lama ta'anii qalanii buddeen irratti tolchatu turani. Sanii booda dubartiin sun gara miidiyaa dhaqxee abbaan manaa koo bade jettee televezyiiniitiin barbaachisaa turte. Maarree ji'a 3 guutuu abbaa manaa ishee irratti buddeen tolchatte. Sanii booda daa'imni sun jabaattee guddattee oduu baasurraa kan ka'e ji'a 3 moo ji'a 4 booda boolla ibidda jalaa lafee namichaa qotanii baasan. Kun seenaa dhugaadha. Dubartii kana wajjin hidhamaan ture. Maarree yakkatti nama geessuudhaaf gahee guddaa akka qabu isiniif kaasuuf jedheenidha. Kanaaf har'a yakkitti caatiidhaan dhufuus keessaa inni guddaan har'a magaaluma Finfinnee keessatti taate inni guddaan tokko dhalooti baay'een nama waraanaan dhiiga dhangalaasan tokko caatii nyaachuudhaanidha. Kanaaf inni guddaan gahee guddaa kan qabudha. Gara biraa har'a warreen biyya keenya keessatti beekaman yoo ta'e har'ayyuu gara biyya keenya keessatti kan manca'aa jiran baay'een isaanii qorichoonni biyya bakkeetti gara biyya keenyaatti import ta'aa jiran keessaa tokko warreen akka derivative of opioids yookiin immoo warreen akka morfinii, kookeenii, heroinii, marijuana, fashiishiti. Warreen kun they have an euphoric drugs or they are psychotropic drugs. Warreen jedhaman kun they have an illicit inducing agentidha. Qorichoonni akka morphine, heroin, codeine yookiin marijuana, hashish jedhaman baay'een isaanii jalqabni isaanii kan derive ta'an baalotarraadha. Keessumaa garreen Saawud Ameerikaa keessatti kanneen argaman yookiin Laatiin Ameerikaa keessatti kan argaman irraa gara biyyoota baay'eetti impoorti ta'u. Kana jechuun qorichi noormaaliin isaa morfiniin jira, koodeeniin jira, amfitaaminiin wantoonni kun jiru. Garuu they are not like toxic. Iddoo ta'aniitu namootaaf laatamu. Kanaaf baalonni qorichoota kun baay'een isaanii kan isaan impoorti ta'an, baay'een isaanii kan isaan ekspoorti ta'an, kan daldalamanis ta'e kan bitaman onlaayiniidha. Kanaaf biyya tokko biyya bakkeetti beesuun gatii guddaa waan baasuuf namni baala hashiishii yookiin baala heroinii qabu tokko bakkee biraatti yoo gurgurate akka nama warqii gurgurate yookiin yuuraaniyeemii gurgurate gatiinsaa dachaadha. Sababni isaa baay'ee gatiinsaa expensive waan ta'eef. Har'a diiyaaspooraa jedhanii biyya bakkeetii gara Itoophiyaa kan erganis qorichoota kanadha. Normally qorichoonni kun biyyoota bakkee keessatti kan isaan laataman for in the stage of canceridha yookiin immoo hospice care isa jedhamu kaanserii isa dhumaaf laatamu. Garuu namoonni kun namoonni baay'een miira gammachuuf yeroof jechuudha yeroo ammaa kana keessatti biyyoota bakkeerraa qorichoota akka hashish, marijuana warreen jedhaman qorichoota psychotropic drugs kana biyya keessatti erguudhaan biyya bakkeetti erguudhaan hojiin kun kan hojjetamu hundisaa karaa onlaayiniiti. Namoonni baay'een onlaayinii erganii onlaayinii dubbisanii qarshii guddaadhaan bitanii itti fayyadamaa jiran dhoksaadhaan baay'ee daran baay'achaa jira. Maarree inni tokko teknooloojii wangeelatti lallaba, inni tokko immoo qorichatti heroiniitti fayyadama. Kanaaf wantuma itti fayyadamnetu akkuma nuti fayyadamnetu it determines our future of faith. Kanaaf yeroo baay'ee wanti ilaalamaa jiru biyya keenya keessatti illee yeroo baay'ee yeroo darbe argitaniitu ta'e namni South America irraa gara Finfinnee galu naannoo Booree Airportitti qoricha kana heroinii kana garaacha isaa baqaqfatee Itoophiyaa akka galchaa ture argitaniitu ta'a. Sababni isaa garaacha isaa baqaqfatee achitti keessa kaawwatee Itoophiyaa keessa galee immoo opereeshiniidhaan baasee gurgurata. Argitanii dhalli namaa hagam akka gara jabaataa ta'e keessa jirra. Sababni isaa qoricha gurgurachuuf jecha garaasaa baqaqsee garaacha isaa keessa qoricha kana kaawwatee Itoophiyaatti gurguratee deebi'a. Kanarraa wanti hubatamu qorichi kun hammam gatii qabeessaaf expensive akka ta'e hubachuun danda'ama. Maarree dhalooti keenya sarraa keessumaa diiyaasporoon bakkee jiran dhaloota keenya kan ittiin haala kanaan qabaa jiran hedduudha. Namoonni keenya hedduun isaanii kiristaana fakkaatanii qorichoota kan fayyadaman illee hedduudha.
dhugaa dubbachuu jechuudha riiliyaaditii namoonni kun dhumarratti jalqabarratti kan inni fidu qorichoonni kun gammachuu fidu they produce an euphoric they produce an eliciting agent they are an stimulants qorichoonni kun miira gammachuu fidu garuu dhumarratti kan isaan fidan finally they cause inni dhuma kan inni fidu garuu dhumarratti psychosis baay'achaa gaafa deemu guddachaa gaafa deemu it causes maraatummaa fida ani nama heroinii fayyadamee maraatii hospitaala jiru lakkoofsa hedduu beeka kanaaf Jimmaa University keessatti nama heroinii fayyadamee tokkotu akkas naan jechaa ture hospitaala keessa jira nami heroinii fayyadamu kun akkas naan jedhe heroinii gaafa fayyadamtu magaala keessa dandeessee hin deemtu jedhe sababni isaa gaafa magaala keessa deeman isaan addunyaarraa nam isaaniitii ol jiru hin jiru kanaaf isaan nama guddaa dheeraadha nam addunyaa kana hundishee akka mixiitti lakkaa'u kanaaf gaafa magaala keessa deeman namoonni qorichoota kana fayyadaman baay'ee sodaatu sababni isaa namni gaafa kararra deemu mixiif of eeggannaa hin godhu mixiif irra jedhaa jedhee iddoo isheen jirtu rakkisa he cannot identify iddoo mixiin jirtuu fi iddoo mixiin hin jirre adda baafachuun isatti ulfaata kanaaf magaala keessa danda'aniin deemani namoonni heroinii addicted ta'anii gaafa heroinii fayyadaman magaala keessa deemuu hin danda'an sababni isaa inni guddaan immoo akka tasaa namarra ejjennaa jedhanii yaadu maaliif isaan guddaadha namni mixiidha kana jechuun namatu mixiirra hojjeta kanaaf namaaf of eeggannoo godhu waan ta'eef magaala keessa deeman gara biraa harka isaanii akkas gochuu hin danda'an harka kaasuu hin danda'an yoo harka kaasan akka tasaa gamoo namaatti bu'a jedhanii yaadu sababni isaa harki isaanii haga kiiloomeetira tokko waan dheeratuuf yoo akkas jedhan gamoorra dabarsanii akkas jedhanii deemu maaliif gamoorra dabarsu malee gamoonis miilla isaanii jala jira argitanii addunyaan kun jarri kun taaksiillee yaabbachuu hin danda'an gaafa magaala keessa deeman miilla isaanii bananii deemu maaliif miilla isaanii bananii deemu beektu inni guddaan isaan guddaadha waan ta'eef miilla isaanii ol qabu yeroo taaksiin dabartu maaliif miilla isaanii jala taaksiin akka dabartuufidha argitee addunyaan kun akka waan guddaatti qorichoonni kun nama xinnaa tokko addunyaa guddisee yeroo sanatti isaantu addunyaa busha miira gammachuu yeroo addunyaa bushu hiiqee diinne keessa dhaloota kana keessatu jira kanaaf qorichoonni kun har'a guddina teekinooloojii wajjin wal qabatee dhaloota keenya nyaachaa jiru maarree namni magaala keessa deemu namni miilla isaa ol qabee taaksii dabarsu kun addunyaa wanta kam hojjechuudhaaf hin sodaatu maarree Finfinnee keessattis yakkoonni baay'een nama hadochanii namoota saaman qorichoota kana fayyadamuudhaanidha reality speaking Finfinnee keessatti namoonni warqii nama saaman namoonni qarshii baankii deemanii saaman qorichoota kanaatiin waan tuqaniif jarroonni kun dhaqanii mana baankii irraa qarshii isaanii laatu morma isaanii irraa quba isaanii irraa warqii isaanii baasanii laatu sababni isaa is due to the heroin these drugs of addicted nam isaatiin tuqame ofii isaayyuu jireenya isaa maal ta'a miira gammachuu sii gochuu sii laachuuf ariifata waan ta'eef sababni isaa yeroo baay'ee nan nagaa namooti baay'een qarshii isaanii laatanii nyaata bitanii waan qaban baankii irraa laatanii fi gaggeessu sababni isaa namichis gammachuu guddaa waan argatuufidha yoo laate gammada sababni isaa these drugs are euphoric jechuun miira gammachuu laataaf jechuudha kanaaf kan konkolaataa isaanii namaa laatan jira kan warqii isaanii namaa laatan jira garuu gammachuun sun yeroo booda waan baduuf daqiiqaa 20 saarii tokko booda gaafa argan baay'ee guddaa gaddanii qabeenya isaanii harka duwwaa gaafafan baay'ee kan gaddan kan maraatan kan of ajjeessan hedduudha including in our country keessumaa biyyoota guddatan irratti illee qorichoonni kun controllable hannillee controllabiliidha biyya keenya keessatti garuu har'a daran baay'achaa jira maarree teekinooloojiin dhaloota keenya irratti akka dhiiga dhangalaasan qabeenyi isaanii akka saamaman akka karaatti hafan hin gooneere keessaa baay'ee fagaachuun baay'ee fiiguun baay'ee beekuun dhaloota baay'ee kana karaatti hambiseera maarree reality speaking namni baay'een of shakkaa deema namni baay'een of dhiphisaa deema sababni isaa sodaa qorichoota kana sodaa baalota kanaati jechuudha kanaaf inni guddaan har'a qorichoonni kun they are addicted to human beings kana dubbachuudhaaf garuu mee gara hospitaalaatti garasiin deema hospitaalota keessatti har'a qorichoonni baay'een addicted ta'aniiru har'a kan addicted yookiin immoo qorichoota kanaatiin addiction yookiin immoo suusii kanaa qaban illee ogeessota fayyaa hedduu dabalata jechuudha kanaaf qorichoonni har'a hospitaala keessa jiran keessa
amma fakkeenyaaf gaafa teessan ilaaltan alkoolii inni itti madaamiidhaan itaayil alkoolii waan of keessaa qabuuf itaayil alkoolii inni namni bakkeetti dhuguuf inni hospitaala keessa jiru konteentiin isaa tokkodha. Kanaaf yeroo duraa tokko namoonni hundumtu ogeessi fayyaa wazir nurse doctor pharmacist whatever qoricha maal godhu turani gaafa dadhaban haraqee kana dhugu turan sababni isaa haraqeef alkooliin hospitaalaa keessaa tokkodha. Kanaaf namni hundumtuu dhugee machaa'ee namoota baay'ee dudu'aa ture. Kana jechuun biyya keenya keessatti duwwaa ta'uu hin taane ani giloobaalii haasaan jira. Sababni isaa namoota baay'eetu machaa. Kanaafidha yeroo ammaa kana kalariin alkoolii kan inni jijjiirame kalariin alkoolii yeroo ammaa kana fakkaatti maaliifidha namni akka dhugneef jecha kalariin isaa jijjiirame. Har'ammoo qorichoonni akka hospitaala keessa jiran kanneen akka amfitaaminii, meetaamfitaaminii, like barbiturates, benzodiazepines, like opioids, pair-levers, like fentanyl, like nimedial or ecstasy, molly, yookiin immoo warreen akka ritalinin warreen jiran hospitaala keessa baay'ee biiziidha. Keessumaa qorichoonni kun ogeessonni baay'ee fayyaan isaanii gariin ittiin rafuuf, gariin ittiin dammaquuf kan fayyadaman hedduudha. These are illegal use restricted yoo ta'an illee they have their own special cabinet and restriction. Namoonni baay'een garuu qorichoota kana keessatti hospitaala keessatti fayyadamaa jiru. Addunyaan qaroome, addunyaan beeke, addunyaan baradhe, dooktara ta'e, profeesara ta'e jettee qorichoota kana keessatti hospitaala keessatti ittiin rafuuf, ittiin dammaquuf, long term hojjechuuf ittiin fayyadamaa jiru. Dhugaa isiniin jedha namicha tokko qoricharraa peetin jedhamu gabaarra normaalis abbaan dandii dhorkamee jira. Sababni isaa peetidiniin antipeenii dubartoonni yookiin harmooliin gaafa da'an kan laatamudha. Kanaaf namoonni baay'een ogeessa fayyaa keessumaa qorichoota kan assess gochuu warri danda'an hundi isaanii peetidinii injection godhachuu jiru. Kanaafidha yeroo ammaa kana keessa addicted drug jedhameeyyuu kan gabaarra bade. Haala kanaan wal qabatee Dooktarri Itoophiyaa magaalaa Naayiroobii keessaa yeroo hundumaa qoricha kana fayyadamu ture. Dooktarri kun nama baay'ee beekamaa dhaloota jijjiiruu danda'u. Nama sadarkaa ispeeshaalistii qabu ture garuu dhumarratti peetidinii kana yeroo hundumaa injekti godhata. Guyyaatti jalqaba tokko injekti godhata. Sanii booda gaafa addishiniin isaa baay'achaa jiru 2-3 injekti godhachuu jalqabe. Dhumarratti namni batakii isaa ta'e yookiin batakii injekti godhata. Dhumarratti garaa injekti godhachuu jalqabe, harka isaa injekti godhachuu jalqabe, dhumarratti qaama isaa hundumaa injekti godhee qaamni isaa hundumtuu madaa'e. Is real. Kanaaf booda iddoo injekti godhatu dhabee dhumarratti qeensa isaa jalallee injekti gochuurra ga'ee qeensa isaa jala injekti godha. Sababni isaa asis injekti ta'eera because waggaa 20 guutuun namni guyyaatti marfee 2 yoo akka mate yookiin immoo injekshinii 2 fudhate hamma akka ulfaatu yaada. Dhumarratti garuu namichi kun iddoo injekti godhu dhabee sababa dipireeshiniitiin lafa kanarraa godaane. Argitanii addunyaan kun qoricha ofiishee uumteen kiyyoo keessas wal galchiti. Internetiin har'a wanti nuti barannu barumsi nuti barannu yakka ofii keenya irrattis akka hojjennu godha, dhaloota biraa irrattis akka yakka hojjennu godha. Maarree baay'ee baranne baay'ee fagaanne yoo fakkaanne iyyuu dhaloonni baay'een kan karaatti hafne hedduudha. Wanti ilaallu, wanti barannu, wanti dubbin hundumtuu dhugaa miti. Baay'eensaa kan nu fayyadu, kan nu guddisu, kan karaa nu deemsu fakkaata. Baay'eensaa garuu kan karaatti nu hambisudha. Dhugaa dubbachuuf barnoonni barannu hundisaa dhugaa miti. Har'a barumsi barannu baay'eensaa saayinsii foormulaan qabne hojiitti hin geeddaramnedha. Baay'een saayinsii kana uumanii dhaloota keenya sammuu xaxuuf kan hojjetamedha malee riyaalibiliitiinsaa xiqqaadha. Dhugaa dubbachuuf wanti mana barumsaatti baratamuuf wanti bakkeetti argamu hankeenya garaagara. Unlike the developed country. Beyond the developed country, wanti isaan hojjetaniif wanti isaan baratan tokkodha. Hankeenya garuu wanti nuyi barannuuf wanti hojjennu waliin fakkaatu. Formulaan kilaasitti barattuuf bakkeetti barattu takka waliin fakkaatu. Hojiin manatti barattuuf kilaasitti barattuuf wanti ati bakkeetti shaakaltu waliin fakkaatu. Hankeenya gamaaf gamanatu walitti dhufe. Kanaaf formulaa hiikan qabneen sammuun dhalootaa xaxamaa yookiin hojiitti hin geeddaramnedha. Kanaaf dhaloonni baay'een saayinsii kana kan uume waaqa otoo hin taane namatu saayinsii uume. Saayinsii kana kan uume immoo namoonni baay'een sammuu dhalootaa xaxuufidha. Kanaaf wanta argine hundi isaan fayyadu. Wanti kaayyoo keenya hin deeggarre hundinuu immoo dhaloonni kun diina keenya akka ta'e beekuu qaba.
Kanaaf wanti karaa dhugaaf Kiristoos Yesuusin deeggarurraa nu deebisu hundumtuu kaayyoo jireenya keenyaati. Umuriin gaafa deemu gaafa guddanne jennu beekna gaafa jennu inni guddaan beekumsi keenya qabeenya keenyaan sadarkaa barnoota keenyaan guddina keenyaan lakkaa'amatu hin taane isteeppii nuti gara waaqayyootti beekamuu qaba. Guddinni sirriin beekumsi sirriin qabeenyi sirriin waaqayyoo isa dhugaatti hiikuudha. Kanaaf namni tokko dippiloomaarraa digirii maastersii qabatee jechuun guddate miti. Kanaaf akkas miti waaqayyoofis akkas miti. Inni guddaan konkolaataa tokkorraa konkolaataa lama bitachuu miti. Inni guddaan isa kana miti. Tajaajilaa taatee har'a nama 10 taatee borummoo nama 100 tajaajiluu iftaan immoo addunyaa irratti baatee tajaajiluu miti. This is not the development. Akka kootti guddina miti. Digirii barnoota tokkorraa levelii tokkotti darbuu kee miti. Mana hin qabdu taate mana tokko bitachuu kee miti. Gaa'ila hin qabdu yoo ta'e gaa'ila godhachuu kee miti. Inni kun guddina toon taane eebba yookiin bu'aa eebbaati. Akkuma kanaan dura isinitti hime eebbi mataansaa Kiristoos Yesuusidha. Nuni kan nuti nyaannu bu'aa eebbaati. Dhaloonni baay'een eebba barbaada malee bu'aa eebba barbaada toon taane bu'aa eebbaa barbaada. Kan barbaadamuu qabu garuu madda isaa Yesuus Kiristoos malee bu'aa eebbaa ta'uu hin qabu ture. Kanaaf har'a wanti addunyaa keessa jirru addunyaa kana keessa jirra. Kanaaf guddinni inni sirriin kan itti meejara ta'uu qabu isteeppii gara Kiristoos Yesuusitti hidha. Kaleessa meetiriin tokko yookiin tarkaanfii tokko Kiristoositti yoo hiikte ani guddatti ettan jira. Sababni isaa gara isa guddaatti yoo hiikte guddachuun kee dhoolu waan ta'eef. Inni guddaan akkuma jedhu gara guddaatti yoo hiikte Kiristoos Yesuus keessatti guddaadha. Gara guddaatti kun keessa wajjin guddatta. Isa keessatti humna kee beekumsa kee Kiristoos irratti yoo safarte atis harkisaa sii safara. Sababni isaa harki koo xinnoo hammaara. Harka Kiristoosin yoon hammaarradhe garuu harka waan guddaa naa hammaara. Beekumsi koo waan xinnoo naaf jedha. Beekumsa Kiristoosin gaafa ilaalu garuu waan guddaa argachuu danda'a. Humna koo humna isaatti herrega. Atis humna kee humna isaatti herregi. Qabeenya kee qabeenya isaatti herregi. Guddina kee guddina isaatti herregi. Kanaaf xaxadhu oodii waaqayyoo keessatti gali. Yoo xaxatti oodii waaqayyoo keessatti kuftee harka waaqayyoo irratti kuftee qaaniin hin jiru. Harka waaqayyoo keessa gaarummaa jira. Harka waaqayyoo keessa ulfina jira. Beeki guddadhu bara inni kun hin darba. Kan hin dabarre garuu Kiristoos Yesuus keessatti jireenya bara baraa qabaachuudha. Maarree rakkina qabu namni profeesara dooktaras qabeenya soratee darbe namni qabeenya isaa fudhatee garuu boolla lixeeru hin jiru. Kanatti boolla fudhattee lixxu hojii ati hojjettu gaarummaa ati hojjettudha. Obboleessa koo yasa tajaajiltuu dhugaaf tajaajili yasa barattuu dhugaaf tajaajili. Ifa ta'e lafa jirtutti ifa ta'e jireenya kee keessatti ifa ta'e. Ifa ta'uu jechuun immoo tajaajilaa ta'uu raajii ta'uu isnaatti isa miitidha. Ifa ta'uu jechuun hojii hojjennuun dhugaaf dhalootaaf jiraachuudha. Guyyaarraa guyyaatti gaafa umriin kee deeme gara Kiristoositti hiiqaa deemuu qabda. Guddinni isa kanidha. Aannan irraa gara lafee nyaachuutti inni jedhe Phaawulos dubbatu isa kanadha. Kanaaf guddinni keenya gara hundumaatti ta'uu qaba malee sa'aatiin keenya barri keenya gara intarneetitti ta'uu hin qabu. Kanaaf dhaloota tekinooloojii har'a dhaloota keenya mind control godhe seexanni karaa tekinooloojiitiin dhaloota sammuu qabe kana keessatti nun immoo intarneetii wajjin gara intarneetitti guddanna otoo hin taane gara samataanuu ta'e gara Kiristoos Yesuusitti guddachuu qabna. Kanaaf guddinni sirriin tekinooloojii baay'ee beeku ogummaa baay'ee beeku sadarkaa barnootaa baay'ee lakkaa'u otoo hin taane guddinni sirriin isa gara mataanuu ta'e gara Kiristoos Yesuusitti guddachuudha. Sababni isaa inni lafarraa hin darbaa kan nuti jiraannu garuu abbaa keenya bara baraa wajjinidha. Achirra obboleessa koo obboleettii koo achirra digiriin keen jiru achirra maastersiin keen jira manni kiraa hin jiru nan dhabeen hin jiru hojiin dhabeen hin jiru akkasan rakkadheen jiru mana bunaan naqaan hin jiru firan dhabeen hin jiru Ameerikaan naqaan hin jiru bakka kamiyyuu dhaqaan hin jiru achirra boqonnaa bara baraa jira. Kanaaf mana keessa gubbaa bareechan inni lafarraa hin darba kan hin dabarre garuu jaalala Kiristoos duwwaadha. Inni irra fiigee darbu inni jireenya kee irratti moo barbaadu yeroo fida isa bara baraan jiraatu isa kan hundumaa si gargaaru gara Kiristoos Yesuusitti guddadhu. Isa namni jedhe miti isa Kiristoos jedhe siifaa ta'u. Namni waan meeqa jechuu danda'a raajii waan meeqa jedhee sirratti raajuu danda'a tekinooloojii waan meeqa jechuu danda'a addunyaan haa raafamtu. Kan hin raafamne garuu doonii jabaan tokko Kiristoos jireenya keenya irra jira sirras dooniin jira anarras dooniin jira. Kaleessa kan dhaloota oolche doonii Nohi harkaatiin soofee ture har'a garuu dooniin keenya kan ta'e inni nu oolchu Kiristoos Yesuus mataa isaati.
kanaaf dooniin ati keessa dhokattee bara hamaa kana keessa baatu teknoolojii fakkaatee sadhaloota nyaatu kana keessa kan ittiin ati baatu doonichi jira doonichi immoo Yesuus mataa isaati kanaaf isa keessatti jireenya qabda yoo isa keessatti duuteeyyuu ati isa keessatti jireenya qabda karaan isa keessa jireenyi isa keessatti lafee keetti hojii hojjeta jireenya keetti hojii hojjeta doonii isaa keessa oodii isaa keessatti gadi buutee takka hin qaanoftu ni rakkadna malee badduu hin baanu jedha Phaawulos kanaaf rakkachuu dandeessa dhiphachuu dandeessa garuu inni guddaan rakkachuu dhiphachuu otoo hin taane dhumarratti moo'icha argachuudha jalqabni kee gaddeebi'aa yoo fakkaate iyyuu dhumni kee guddaan ta'a kanaaf ergaa sii qaba dhugaaf jiraadhu dhalootaaf jiraadhu lafa kamitti ifa ta'i waajjira kee keessatti ifa ta'i karaa deemtu irratti ifa ta'i haalan fakkaatiin baran fakkaatiin saatiin kee barri kee jireenyi kee Kiristoos Yesuusiif ta'uu qaba isa namni jedhu isa barri jedhu hin dhaggeeffatiin isa mootonni jedhu hin dhaggeeffatiin isaan hin sobu gurguddoonni irra addunyaan hin sobu waaqayyo ijarraa kaaseera ijji waaqayyo warra isa barbaaddatan warra isaaf jiraatan irra jira malee ati fuula waaqayyootti mucaa Kiristoosidha abbaan kee addunyaa bushaa ati immoo sarxaantii addunyaa bushita kanaaf Christos is a president of the world you are the vice president of the world because you are anointed as a child of Jesus Christ kanaaf gatii kee xinneessin gatiin kee guddaadha humna Kiristoos irratti herregi qabeenya Kiristoos irratti herregi dhabuu dandeessa rakkachuu dandeessa beela'uu dandeessa harki waaqayyoo garuu siif bal'aadha karaasaa hir'inni kee sii guutaa wallaalummaan kee karaasaa beekumsa ta'a dhabuun kee karaasaa guutuu ta'a jireenyi kee duwwaan kee karaasaa haala hundumaa keessatti ni dabarsu Kiristoos jira kanaaf bara fakkaannatoo hin taane baricha binnee dabarra Efesoon 5:10 akkuma dubbatu jechuudha kanaaf warra bara bitan warra baramu waan ta'uu qabna addunyaa Kiristoos Yesuusiif ni boojina gurguddoota irratti firdii laanna jalloota lafarraa kaafna mootota jalloota karaa keenya lafarraa kaati gurguddoonni warri fuula waaqayyoon jiraanne karaa keenya lafarraa kaati hojiin dukkanaas karaa keenya lafarraa kaati Kiristoosiif jiraannee Kiristoos wajjin addunyaa irratti lola kaafna kanaaf Yesuus Kiristoos iyyuu ani nagaa fiduuf hin dhufne kan inni jedhe warra jallootatti akkas jedhe kanaaf nunis immoo lafarra gaafa jirru jallootatti gufuu taana taakkoo isa jedhamu taana warra darbuun qabne hin dabarsinu nuniyyuu karaa Kiristoos dhaloota gingilchina dhugaa itti mudaan dhaloota gingilchina sababni isaa hafuura waaqayyootti nu keessa darbee dhaloota gingilcha kanaaf yaa gingilchaa dhaggeeffadhu ufii kee toon gingilchamiin nama hin gingilchiin dura ufii kee uf gingilchi ani otoo nama hin gingilchiin dura ofii koo of gingilchuun qaba otoo sakaanitti quban qabiin of ilaaluun qaba eessan jira jechuun qaba nama sakaan kumachuuf dura ofii koo of ilaaluun qaba hundi keenya dadhabootaaf garuu Kiristoos keessatti cimina arganna waaqayyo sinaa eebbisu torbe dhufu waa intarneetii fayyaa namaa irratti taarget godha ammasitti nagaa waaqayyootiin naa jiraadha torban gaarii isinii hawwa waan gaarii isinii hawwa torbee dhufu Saati tokko walakkaa irratti wal arginaa ayyaanni isiniif haa baay'atu biyya keenyaaf lafa keenyaaf hin kadhannaa Shalom Kamin kodaacha dagaagara Yahoo maako tokko bakkiisin namaara Tulloonni koo baraa baraan eebbajamu Ooyiruudhaaf bineeldonnis nagaa qabu